Eejan ammallee irdeebi'ee yooyyeessanii jedha Kuul Surree, weellisaa Oromoo Afrikaa ka Booranaa, baggammaddee siin jedha. Bagolumaan gammannee leello ijaa. Akkumallee irdeebi'ee baggammad. Bagolumaan gammannee, guddoo gammadaa nu kun qiliixamuu jiran gartaa. Akkum qiliixam. Hajje, galatoomi leello ijaa. Eejeddeedha ta'u ammoo maaltu dhaga'ama? Anilleen guddoo gammade. Warra badhaasa Faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa kana qopheessee, badhaasa kan weellistoota Oromoo kanuun jajjabinnaa akka isaan jajjabaataniif horoo kan qopheesseen galatoomaa, ulfaadhaadha. Gamanumaan ammoo haadha wabiitiin horii buli deebanii hangafamaan dhaan buli, dur warra keessa buli, hordof dheeradhu, dureetti ta'ii aannan injaari, horii buli deebanii jedhan. Eejedha kuulmee, wagga dabreellee Haacaaluu Hundeessaa Faawundeeshiniin awaardii qopheessa jira. Gan kallee qopheessa jira. Kan waggaa dabreetii fi waggaa kanaa wal bira qabdee akkamiin ilaala? Waan akka malee dansaati. Faawundeeshiniin Hacaaluu waan kana qopheessuu isaatiin nama onnachiisa. Anammoo waan kana eegee fudhadheen booda onnaa jechuudha. Onnee naa kenna. Gartee abdii naa kenna, nama onnachiisa. Fuuldurallee waan dansaa hojjechuu fi akka fuuldura deemuuf waan na gargaaruu fi waan akka malee namaati dansaati, artiistii dansaa. Nu ammoo ol malee waan hin qabnee fi waan akkanaatiin ol jajjabeessine artiistii keenya fuulduratti adeemsisne waan dansaadha. Eejedha kuulmee, sirba kan keessa tokko haa diidillee naaf diidillee beekmee irnuu buus. Ami sirbi. Jiruu seetaa, jiruu deegaa, kan jiruu feetaa, takkam ta'uu feetaa, horuu feetaa, buluu feetaa, kaa qabduu deetaa, kan ammaa guddoo seetaa. Eejedha horii bulaa deeban jennaani kun Surreetii fi Oromoolleen Booranilleen artistiin cuftunuu bakka maddanii isaniin jedhu, horaa bulaa deeban yeroo naa kennitan. Galatooma, galatoom leello yaada. Horaa bulaa deebana.